jinni irraa of eeggadhaa sooma ramadaanaa kanan jedhee lama warra faallaa amantaa keenyaa ta'an irraa of eeggadhaa jedheen isinitti hime. Karoorriif sagantaan isaanii maalodha? Sooma keenya balleessuu, mooraalii keessaniif keenya cabsuu kana wanta ta'eef isaan kana of gajjallaatti ilaallee of gararraatti immoo mul'ata keenya ilaallee socho'uudhaa qabna. Kanadha kanan isinitti himu. Namoonni deeggarsa harka qalleeyyii nyaata dhugaatii nyaachisuu kanarratti nan qooddadhattan karaa keessan nu dubbistanii tiimii uumnee gurmuudhaan dhannee dubbisna. Waan hundumtuu miidiyaadhaan kan inni hojjetamu kan adaraa keessan nu bira dhaabbadha. Kiristaanni illee taanaan, Musliimni illee, Islaamni illee taanaan kanuma dhadhaabsa. Akkoo inshallah hin deeggarra. Lama sadii ani ofii qobaattu bira dhaabbachuu danda'a. Inshallah bareechinee hin deeggarraan jedha. Bakka kanadha Rabbi sirraa jaallatu. Inshallah ye me accounti gurbaa maxxansiisetti miti? Accounti isaas kan ji'a meeqatu guutamaa fi? Kan ji'a 2,200 jedhan ka Saafarii Koomii. Addo Islaamummaan maalidha ka jedhu sun jalaa kun du'aayin asirratti jedhaa jedhama. Ayyee ishi bakka baay'een accounti isarratti guutee dhufaa irraan ittiin godhin buusinna. Bilbila keellee naaf kaa'i Muwaaz. Ishi keessoodhaan sii kaa'u? Eeyyee. Ayyee ishi sii kaa'in dhufaa qoy. Kanadha. Ishi. Eenyudha itti shukurii? Islaamummaan lubbuu kooti ka jedhu sun du'aayi naa godhaa jedhaa irra na fakkaate harmee kun irraa dhukkuba Finfinnee jirti waan jedhu kaasa koomantii jalatti argeen ture du'aayi godhaafi. Wallaahi. Okay. Wallaa akka jira na fakkaate ila koomantii jalatti argeen ture. Wallaahi anu koomentiin dubbisne ishi du'aayi goonaa fi sheekii wantiin faa godhan sheekii Muwaaza godhanii fi yoo firii ta'an hin jiru ta'e. Isaan haa godhanii fi meenni isa yoo ta'e tokko haa barreessu yoo isa ta'e isa mana fakkaata. Ifomaani dhiirallee miti. Wallahi maazarii koona jalaa dhukkuba gara Xaquroo Ambassaatti jalaa ergu jira. Odumaa olii gadi arganu torbee lama mana yaala keessa turte yaala gafaa sun arganne. Polisiin gochuu kan maachee jiraniif illee ogiirii barii barreeffaman jedhani. Inshallah du'aayi hanga danda'ame takka na bira dhaabbadhaa isin jechuuf fedha. Okay, isheedha bakka addisu isheedha. Andi dhiira seeyyu bardhiifam. Nan beekan bannaati baay'ee hordofte ikko mana kana. Okay, eenyu sheekii Muwaaz du'aayi gootuu fi isin mijataa laata? Sheek Muwaaz. Yoo isaanitti hin mijatin Naasirii kenni. Ustaaz Naasirii. Tole. Ustaaz Naasir isin mijataa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Addisoo kiyya akkam jirtu nagaa qabdani? Isinii jira nagaadha miti isin. Alhamdulillah fayya. Ramadaan akkam? Baay'ee gaariidha baay'ee gaariidha. Obboleettii keenya kanaaf du'aayi godhamee harmeesee jalaa dhukkubee jira. Harmeesee immoo hospitaala jirtiini operaasyoonii jedhanii walumaa gadi gochuu naamneette. Rabbi akka gargaaru du'aayi godhaafi maaloo. Hayyayyee taate. Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi obboleettii harmee isii Rabbi haa fayyisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka nama dhukkubsuus isaa akka nama fayyaas namaa kennullee isaa Rabbiin ni danda'a ka nabiyyi isaa mataa 18 akkana dibdee irra kaa'ee isa fayyise Rabbi isii haa fayyisu. Wallahi Rabbiin fayyaa isii akka gaafa dhalattu Rabbi haa deebisuufi. Dibdeelleen hin jirti akkasuma fayyalleen hin jirti waan hunda Rabbi isii haa ta'u wallahi. Amiin. Inshallah. Ni danda'e tana ta'a. Guutuu irraa dhiitee normaalii gootee fayyaa manatti Rabbiin isii galchu Rabbi isii haa taasisu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam maa yusiibul mu'mina min musiibatiin jedhe. Nama mu'minaa balaan takkalleen hin toytu. Min hammin yaada dabree fi yaada fuulduraa waan dhufurraa hatta shawkatu yushaakuhaa haga qoreettillee jee qoreen ta'e isa waraantu
guyyaa qiyaamaa rabbi qunnamu malee je haala diliin takka illee isarra hin jirreeni akkasitti dilii isii irraa dhiixee nagayaan fayyaa bareedduu rabbi haa deebisuu fi fayyisuu isiin jenna kaaddisuu atillee du'aa godheef seesillee barbaachiftuudha jechuun barbaada. Rabbi ishee falaaffisuu, rabbi ishee gargaaru, wanti harmee isheetti ulfaate haa salphatuu fi dhukkubni itti ulfaate haa salphatuuf rabbi gidduu haa galuu fi Amiin inshaallah. harka dooktorootaa keessa rabbi taa'uu fi yaaddoo isheetti rabbi haa darbuu fi cinqatii isheetti cinqii isheetti rabbi haa darbuu fi harmee ishee nagaadhaan fayyanii gurri ishee waan gaarii dhaga'e misiraachoo dhaga'ee rabbi na gargaareera du'aan kiyanii qeebalameera akka isheen jettee rabbi isheetti gammaddutti rabbi sooma ramadaanaa isheen soomaa jirtu kana gaarii godhee fi gaarummaatti ishee deebisu harmee ishee du'a jalaa baasu harmee ishee du'a jalaa baasu yaadi hamaan isheen argatiin harmee ishee kaayinaan fayyanii fi hin jedhaanii ani kanuman beeka rabbi immoo narra beeka waan hundumaa jira abshir islaamummaa koo ulfaadhu hin cannaqamiin rabbi si gargaara hin jedhaanii innaa kana isamma yaadamma boleessa koo wajjin kaasne namoonni sagantaa nyaachisaa yookaan immoo gargaarsa harka qalleeyyii amma irratti nan hirmaadha qarshii 500 kaasee hamman danda'e birrii 200 yoo ta'u 300 yoo ta'u nan deeggera warreettanii jarriin kanaadhaan ni deeggerree kana duwwaa miti wallaahi masjida naannoo sanaa keessa seenee wanti irratti salaatamu manni keessi baay'ee namatti ulfaata wallaahi. Nama ta'etti dubbadhe jennaan waadaa naa galee bor qidaamee borii kan irratti salaatamu mana keessa kan hafamu sana naannoo 35 anatu danda'a bor wajjin feenee geessina naan jedhee waadaa naa galee rabbi sarraa jaallatu innaa isa kanaaf adaraa keessan namoonni warra beela'an beela baasuu warra dheebotan dheebuu baasuu kan rabbi sinirraa kenneef immoo kennuu warri beektan rabbiif jecha islaama dhugaa yoo taane islaama haqaa yoo taane amala nabiyyuu keenya sallallahu alaihi wasallam amala nabii keenya qabna yoo taane bira dhaabbannee deeggerree jarreen kana dhannee beela habaasnu dheebuu habaasnu amala kana ergamaa keenya irraa barree namaa gadduu gara laafummaa arjummaa kana kan nu barsiisee nama utuun taane ergamaa keenya fakkaachuu qaba diiniin amantii keenya waan ta'eef isa kanaaf adaraa keessan utuu nuni jirru namoonni sun soomii ramadaanaa kan akkatti cannaqamuudha hin qabaniin isiniin jedhaanii obboleessa keenya Mu'aazii wajjin akkasuma tiimii walitti hiine dhandheeni gargaarraa jedheen isinitti himaa jabaadhaa isa dhumaa kanan isinitti himu namoota warra mogolee keessan buusuu barbaadan warra hamilee keessa geeffamullee jechuudha. Sheek Mu'aasfaas yoo nutti dabalaman nutti akkasaan dabalamanii faala ni mijeessinaa isaanii wajjin asaasaa quraana karuma uummata kanarraatiin sassaabameen dhandhee asaasaatti quraana 200 laannee uummannis deebi'anii garaan isaanis nutti gammadee waan goonu hundumtuu miidiyaa irratti ni ba'a waan ta'eef harmee abbaa haadha daa'ima bakkee keessa sharaa jala bulaa jirtu kana achitti dhandhee waan nyaatamu haalaan nu hagargaaruun isiniin jedha. Adara waa yaada otoo harmee keetu bakkee bulaa jirate yoo maaltu sitti dhaga'ama otoo harmee keetu sharaa jala bulaa jirate yoo maaltu sitti dhaga'ama otoo harmee keetu sooma galee beelaa dheebotaa jirate maaltu sitti dhaga'ama otoo mucaa keetu bakkeetti qorra keetti gubataa jirate yoo maaltu sitti dhaga'ama mee waan biraa miti amantaa miti namummaadhaan yoo yaanne utuu dhiiga keetachi keessa jirate bakkee sharaa jala bula ta'e beela'aa jira ta'e maaltu sitti dhaga'ama kanaafi kana yaadaati nun warri islaamotaa immoo islaamotaa kan barre ergamaa keenyarra waan ta'eef haasaan dheeressuu waan isaan godhan gochuu qabna islaama sirrii yoo ta'an islaama sirrii miti taanaan immoo afaan duwwaana jiraannu namoonni tiimii kanatti dabalamuu barbaadan karaa keessan nu dubbisuudhaan